isa koti chappesite ofi kenaaf laate jireenyaaf na waamte kan kee kam dubbadhe kamimeen kamni isaa bara koo hundumaa abbaa si leellisaa kan kee kam dubbadhe kamimeen kamni isaa bara koo hundumaa gooftaa siin waaqessaa. Firri lammiinuun diigatee raaree cubbuu keessaa harkiftee na fiddee hin dagaadhu gooftaa isatti naaf taatee har'a dhaabbachuun koo sababa isa taatee hin dagaadhu gooftaa isatti naaf taatee har'a mul'achuu koof sababa isa taatee mallattoo jireenyaa isa koti chappesite ofi kenaaf laate jireenyaaf na waamte kan kee kam dubbadhe kamimeen kamni isaa bara koo hundumaa abbaa si leellisaa kan kee kam dubbadhe kamimeen kamni isaa bara koo hundumaa gooftaa siin waaqessaa. Anabduu agidduu tarkaanfii tokko kan hafee otoo ati hin jirre silaa baadee nafee kaleessaa na fiddee borimmoo nan gaattu darbeetu jiraata namni si amanatu kaleessaa na fiddee borimmoo nan gaattu darbeetu jiraata namni si amanatu. Oda kodi baate fanurratti baate ulfina kee gatte jireenyaaf na laatte na oolchite narge anoo ija kootiin mootii waaqaaf lafaa galatoomi ati na oolchite narge anoo ija kootiin mootii waaqaaf lafaa galatoomi ati mallattoo jireenyaa isa koti chappesite ofi kenaaf laate jireenyaaf na waamte kan kee kam dubbadhe kamimeen kamni isaa bara koo hundumaa abbaa si leellisaa kan kee kam dubbadhe kamimeen kamni isaa bara koo hundumaa gooftaa siin waaqessaa.